Assalaamu alaikum kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan chaanalii keenya. Baga nagaan dhuftan isiniin jecha har'as walitti dachaane alhamdulillah. Har'a mootuu viidiyoon qabadhee isiniif dhiyaadhe uumaa rabbii keessaa uumaa akka nama ajaa'ibsiiftu takka wajjin ilaalla. Yoo rabbiin fedhe asumaan warroonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan ammootu chaanalii kana subscribe godhaatii viidiyoo kana like gochuu hin dagatinaa, isin hundi keessanuu hiriyoota keessaniifis share godhaa isiniin jedha. Uumaan tun uumaa rabbii keessaa uuma hedduu takka nama ajaa'ibsu keessaa isii takkaadha. Lukkuun kun akkuma isin argitan qaamni isaa guutuun gurraacha. Biyya Indoneeshiyaa keessatti argama. Lukkuulee nama ajaa'ibsiisan keessaa inni isa tokko yoo ta'u, namoonni garii yoo kan ilaalan lukkuun kun maali, namni kana nyaata jedheetiin nama sodaachisa maal jedhaniitiin ilaaluu malanii, garuu ammootu inni akkasii miti. Lukkuun kun hedduu takka qaalii fi namoonni hedduu takka barbaadan jechuudha. Waan nama ajaa'ibsiisu keessaa ammoo hanqaaquun isii yookaan ammoo killeen isiidha abbaan takkattiin qarshii doolaaraan 2500 isiniin jedhee jira. Hedduu takka qaaliidha. San qofaa miti, namoonni foon isii kun foon isiitii fi killeen isiitis dawumaafis bareeda, dawaadhas jedhanii haasahu. Wallahu a'lam, akkasii uuma rabbii keessa wallahi waan akkaan nama ajaa'ibsiiftu jechuudha. Namni tuni hin gurraacha maali jedhee hin dhiifne, akkasitti rabbii waan barbaade uumee hedduu takka qaaliidha jechuudha. Uuma rabbii keessa tan ajaa'ibsiifte isii tanaadha. Hanga qophii biraatti walitti deemuutti nagaatti naaf tura. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh isiniin jaalladha.